Salaamu alaikum. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee ol fuudhi ayyee. Sheeka gaaffiin qaba. Ayyee. Ani kanaan dura osoo hin beekin namni qoricha wayii natti hojjete Ayyee. Na fuudhee naa ta'uu didee harkaan ba'e na isaatii sanatti maatiin koo ni kaan didanii humnaan osoo hin beekin naman hin beekne inni kaana hidhatee. Qoricha si godhanii. Innaa amma immoo Qoricha si godhaniiti si fudhatanii siin kutanii. Ee, qoricha natti hojjetee na butee. Ayyee, si butee. Naasa booddee walitti immoo nan jaallanne waan ta'eef harkaan badee har'a ergan harkaa badee waggaa 3 nikaas immoo naman hin beekneen obboleessa naaf godhee osoon haadha qabu, osoon abbaa qabu, osoon obbolaa qabu nama biraatiin na hidhate shari'aa firdi beetitti akka shari'aatti nikaan sun akkami laazima deemee ofirraa buusuun qaba an dawwalee nikaa keenarraa buuseenaan sin beekuyyuu jedhee na kaade. Ati immoo eessa jirtaati? Ani amma biyya ambaan jira. Biyya ambaa jirta. Ayyee. Si hiikuu didee? Ee. Dura qoricha si godhuu beekamaadha. Siirii si godhee akkasitti akka ati isa jaalattu si godhe. Ee, beekamaadha, ofii mataatiin deemee narraa buusise siirii. Akka maati jettu kanatti siirii si godhee haadha abbaan kee nikaa si godhuu didee? Wayitanii siin kutate. Ee, hin dide. Ee, na dide yeroo sanatti. Maaliif dide? Maaliif dide? Isaanis yeroo sanatti nattaaranii waan jiraniif waan naman hin beekne ture namatu footoo koo minaaminitti kenneen irratti hojjechiise achumaan maatiin kiyya didanii erga naanis naa ta'uu didee dhiiseen galee qorichichas deemee ofuma isaatiin narraa hiiksiseera. Garuu immoo ammarraa nikaa narraa buuse naan hin didee ani immoo nama biraa nikaa heerumuu fedha akkami amma akka quraanaa. Qorichi eenyu sirraa hiisise? Isuma deemee narraa hiiksise. Isuma. Jaarsuma kee moo? Ee. Aya, isuma sirraa hiisise. Wanni kun waan jiru dura siirii nama godhanii nama fuudhuun dhorkaadha. Siirii kaatiin jaalanne dirqiin nama jaalachiisuun shari'atti dhorka. Siiriidhaan gartee dubartii siiriitti godhanii akka isiin isa jaalattee fuudhee yoo warrinis didan odoo warri jiruu qaadiitti godhuun shari'a islaamaatti dhorkaadha. Amma ati waan gootu waan kana gartee abbaa keetii fi sheekota biyya sanii isaas waliif fidanii waan kana isaanitti himadhu. Ulamaa'ii gartee biyya teeti isaanitti deebisna inshallah. Waan kana inni gartee siirii si godhe moo maal si godhe hubachuu qabna. Akkasitti isaan gaafatanii waan gaafa si godhes gaafatanii odoo warri keessan jiru qaadii si geessuun hin ta'u, isaan murtii si haa godhan inshallah. Akkas godhe. Inshallah. Ayyee. Jazakallahu khairan. Ayyee. Jara keenya sagalee dhiiraa mi dubartiidha akkasi beeka waswaasa dhiisa. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Hello. Si dhagayaatti fuuf. Sheekha, gaaffii wayii isin gaafachuufi. Aya, gaafadhu. Sheekha, beeytanii abbaa manaa kiyyaan xiqqoo wal dhabnee wayita jiru kan ammoo inni yeroo sanitti sadiin rabbi qabutti jedhee yeroo sadin sagalee natti erge WhatsAppan jechuudha. Ayyee. Akkami amma immoo si deeffadhee jira naan jedha. Guyya meeqa booda si deeffadheetin jira siin jedha? Amma natti bilbilee ani wayita sana araf siin jedhe amma immoo si deeffadhee jira naan jedha. Yeroo sadi naan jedhe gisema tokkotti sagalee natti ergee jechuudha. Wallaahi dubbiin gartee yeroo takkatti sagaleen sadeen rabbi qabuun siiqe, sadeeni siiqe, sadeeni siiqeen tun majlisa tokkotti, teessu wanni tokkotti kana walii kan kun xiqqoo gartee wal dhabde. Ulamaa'illeeni warri gartee inni sadeeni siiqe yoo jeenis tokkorraa bu'aa, immoo nikaan tokko kute. Warri gartee odoo isiin teessuu isiidhaan sadeeni siiqe yoo jeen, sadeeni siiqe, sadeeni siiqe, sadeeni siiqe yoo jeen, gusadi gartee wal jala sadeenurraa kuta warra jee jira. Alaa kulli haal, zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi tokkorraa bu'a. Amma ati nikaan tokko kute, immoo si deeffachuu ni danda'a. Nikaan lamaa qofa hafaaf. Amma booda yoo gartee maas turee si hiike, halaaka biraati. Tanaafuu amma yoo torbaan tokko booda moo guyyaa waa xiqqoo booda si deeffate, si deeffadhe kasiin jee. Wallahi turre. Hangam? Turre sheeka, amma yaa. Hangam takka Ani booda? Ji'a 7 akkana 8 ga'uun ooluyyuu, inni immoo ani kan san jedhee naan jedhe, ati kan san gurra kiyya irratti naan hin jenne. Amma naan yoo sana immoo akkas jedhee ani isa mor ani kun ishee ani warra kana jedhaa jedhee isa gaafadhe. Ani wayituma sanuu jedhee naan jedhe, ati gurra kiyyatti naan hin jenne, ani hin dhageenye naan jennaan, kun amma dhagayisiin jedhee naan jedhe. Akkas taatu gaa, amma inni ogguma saniin jee yoo kaja'u taate, tana sheekota biyya teessanii ganda isan jiru gartee eessa jirtan isin, biyya tam jirtan? Eessa jirtan? Riyaad jirtan moo? Ani Suudii? Biyya hin jiru, ani inni Suudii jira, ani biyya bira jira, ani Dubaayin jira. Kalaas gaa. Biyya kiyya jira jechuun wal bira hin jiru. Sheekotii walitti isiniite, walitti telefoonaan walii hidhanii yeroo inni jee gaafachuu qaban. Guyyaa inni jee gaafachuu qaban akkas. Yaani gana. Anta nama kana murtiin godha. Amma yaani inni gara irra deebiin wanni ta'u jechuudha. No, alaal, amma ati kun waan jechuu jirtu, eega gartee inni sii kanaan jee ji'a 7 gahee jechuu jirta. Inni immoo guyyuma kaaniin gartee ani rajaatu jee jiraa jechuu jira. Akkasiimi, akkasiimi, akkasiimi. Ammaan akkasitti murtee Akkas naan jedhe inni. Isa dubbisu malee murteessuu hin danda'u. Akkas yookaan sheeka biraa Suudii ka jiru gartee walitti isin haa hidhanii murtii isin haa godhani. Akkas. خلاص يا شيخ شيخ، جزاك الله خيرا. ربنا يسمع ديرس. Ayyee. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. Ayyee. January. Ee. Sheekh, gaafin qaba. Ayyee. Biyya Saudi Arabiyaa keessatti waraqaa amma akka qaamaa jedhanii sana maallaqa xixiqqoodhaan kan baasanitu jira. Waraqaa kan baafatanii dalagatuun akkami? Sheekotii Suudii gaafadhu. Irraa beektan hin qabdani. Ayyee. السلام عليكم. Assalamualaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. Ustaz, akkam, nagumaa miti? Fayya, alhamdulillah. Live jirtanaa? Ee, live jira Ali. Ee, gaafii nan qabu. Ustaaza tokko gadda tokkotti Minisoota irraa daawaa godhu. Gaafa amma caaluun deessanii karatti bahaati wanni jaadha, yoo kan duutan taatanii jannata seetanii shahiidadha jaa, beektaa? Yoo kan duutan taatan shahiidadha, jannatni fuula keessan dura jiraa jaa. Hoggatti karatti baate falmattanii yoo duutan jannata isin dura jiraa jaa. Fakkeenyaaf amma namni tokko, amma fakkeenyaaf Juhaaraa godhannuuti, ogummaan hidhaa kee jira, karatti bahee namni tokko yookaan baay'ina karaa cufaa jedhee otoo karaa cufan, wattaadarri kun amma silaa akka biyyannu wattaadara amma Itoophiyaa kun nama dhaha. Adda cite. Gaafii ajaa'ibaati. Adda citte deebi'aa fixatu. Duuba namni tokko.